Viidiyoo guyyaa har'aa keessatti immoo akkamittiin Binance fayyadamuudhaan doolaara qabdan gurgurachuu akka dandeessan yookiin immoo kallattiin gara baankii keessanii akkamittiin ergachuu akka dandeessan kan isinitti agarsiisudha. Akkam jirtu faamilii baga deebitanii gara chaanala kiyyaatti nagaan dhuftaniitiin jecha akkuma jalqaba isiniif himuuf yaaletti guyyaa har'aa viidiyoo kana keessan akkamittiin Binance keessan irraa doolaara keessan gara baankii Itoophiyaatti Telebirrii dabalatee akkamittiin akka ergachuu dandeessan isinitti agarsiisa. Viidiyoo kana laayik gochuun haga xumuraatti na waliin tura. Jalqaba maal gootu gara Binance keessanii ni dhuftu. Binance warri hin qabne Binance ni banattu. Haala kanaan gara Binance keessan erga dhuftanii booddee Binance keessan akkuma argitan bakka kanatti edda Binance keessan isiniif ka'a. Doolaara isin gurgurachuu qabdan isinitti agarsiisa jechuudha. Kana booddee erga haala kanaan dhuftanii booddee maal gootu bakka kanaan sarara sadii kan qabdu jirti. Al tokko ishirratti ni tuqxu. Kana booddee akkuma argitan akkaawuntiin keessan verified jechuu qaba. Verified hin taane taanaan national ID passport yookiin immoo driver license fayyadamtanii verify gochuu dandeessu. Verify osoo hin godhin waan kana hojjechuu batee hin dandeenyeef jalqaba verify gochuu qabdu jechuudha. Kana booddee bakka kanatti shortcut kiyya jala P2P ni jira. Haala kana yoo isiniif dhufuu dide maal gootu gara gadiitiin more service kan jettu jirti. Al tokko ishee irratti ni tuqxu. Kana booddee gara gadiitti suuta jettanii ni buutu jechuudha. Erga haala kanaan gara gadiitti dhuftanii booddee bakka kana trade ishee jettu kana erga argattanii trade yoo ni barbaadu jechuudha. Trade yoo erga dhuftanii booddee P2P kan jettu bakka kana ni jetti. Haala kanaan bakka kana argachuu ni dandeessu. Kana hunda hin barbaadu jettanii maal gootu al tokko baakii ni goona. Gara homepage keessanitti erga dhuftanii booddee maal gootu gara gadiitiin bakka kana asset kan jedhu ni jira. Al tokko isarratti ni tuqxu. Kana booddee adda fandes send and transfer kan jedhu bakka kana ni jiru sadii ta'anii isaan keessaa kan filattu send kan jettu bakka kanaatiin filattu. Kana booddee filannoowwan hedduutu jira jechuudha. Isa xumuraa irratti P2P trading kan jedhu jira. Al tokko isarratti ni tuqxu jechuudha. Kana booddee haala kanaatiin isiniif dhufa. Namoonni yeroo haaraa seentan jalqaba akkaataa kanaatiin isiniif dhufa. Gara oliitiin kun akkuma argitan Express kan jedhuu fi P2P kan jedhu jira. Express kan jedhu kana yoo filattan ofii isaatii nama isiniif gurguru ofii isaatii isiniif fila. Doolaara meeqa akka gurguru barbaadan qofa bakka kanaatiin filattu. Fakkeenyaaf doolaara 25 sun jedhaman doolaara 25 sun jedhee bakka kanaatti kun akkuma argitan birrii 4,782 jedha. Haala kanaan yoo barbaade select payment method kan jedhu bakka kana jira. Al tokko sarara tuquudhaan maaliin filadha baankii kiyyanan filadha jechuudha. Telebirri ni jira, CBE, Abyssinia, Awwaashin ni jiru waan ta'eef kan barbaade filachuu nan danda'a jechuudha. Yoon barbaade immoo as keessaa ba'ee maal gochuu danda'a P2P kan jettu bakka kana jirti. Al tokko ishii nan filadha. Kana booddee namootan ofii kiyyatti gurgurachuu barbaadu bakka kanaatii nan filadha eenyutti kan gurgurachuu barbaadu jechuudha. Kanaaf bakka kanaatii yeroo filattan maal gochuu qabdu wantoonni isin ilaaluu qabdan ni jira. Fakkeenyaaf bakka kanatti trade jedha. Bakka kanatti jalatti 560 trade godhee jira. Amanamummaan isaa immoo bakka kanatti kun akkuma argitan persentii 98 amanamummaa inni qaba yookiin immoo persentii 94 laayikis inni qaba jechuudha. Warri itti gurguran keessaati. Kana ilaaluu ni dandeessu. Itti gurguruudhaaf maal gootu seel kan jedhu ni tuqxu. Baankiin inni itti gurguruu danda'u baankii Abyssinia fi CBE dha jechuudha. Kan bakka kanatti ilaallachuu dandeessu. Baankiiwwan isaan irratti gurguran bakka kana ilaallachaa deemuu ni dandeessu. Kan biraan garuu kan inni gurguru bakka kanatti kun akkuma argitan birrii 5,000 irraa qabee hanga birrii miliyoona 2tti jechuudha kan inni gurguruu danda'u bakka kanatti ilaaluu ni dandeessu. Haala kanaatiin ilaaltanii gara gadiitiin nama kam filachuu akka barbaadan ni ilaaltu jechuudha. Bakka kanaa kun akkuma argitan suudiinaa kan jedhu kun tireedii 507 godhee jira. Laakiin isaa persentii 99.55 jechuudha. Warra kana haala kanaatiin ilaallachuu ni dandeessu. Kan biraan maaltu jira bakka kanatti filachuu kan dandeessan kan isin gurgurtan USDT dha. USDT erga filattanii booddee as keessaa amount kan jedhu jira. Amountii meeqa birrii meeqadhaa kaasanii gurguruu barbaadu jedha. Fakkeenyaaf birrii 5,000 yoo kan jedhu ta'e fakkeenyaaf konfirmi nan godha. Kana booddee payment method bakka kana isin gaafata. Maal filachuu barbaadda isinidha. Fakkeenyaaf ani Telebirrii filadha. Ergan Telebirrii filadhee booddee konfirma kan jedhu bakka kanaatiin nan tuqa jechuudha. Haala kana ergan Telebirrii filadhee booddee amma namoota Telebirriitiin gurguran qofa naaf fida jechuudha. Erga haala kanaatiin naaf fidee booddee maaliin godha bakka kana nan dhufa nama eenyutti akka gurgurachuu danda'u bakka kanaatiin nan ilaalladha jechuudha. Amma dhufe bakka kana isa jalqabarra jiru yoo kan filadhe doolaara tokko kan inni ittiin bitaa jiru birrii 191 tokkoon bitaa jira. Telebirriitiin naaf gurgura. Akkasumallee available balansiin isaa doolaara 68 dha. Laakiin persentii 9.6 qaba. Kanaaf bakka kana dhufeen seel kan jettu bakka kanaatiin nan tuqa.
Kana booddee haala kanaatiin naaf dhufa jechuudha. Erga haala kanaatiin naaf dhufe amma kan koo kun akkuma argitan Telebirr jedhee lakkoofsa Telebirrii kiyya bakka kana naaf kaa'ee jira. Isin Telebirrii keessan aaddii itti hin goonetti maal gootu aaddii akka isin gootan isin gaafata. Kanaaf aaddii godheen kan biraa aaddii godheen isinitti argisiisa jechuudha. Kanaaf maal jedhaa bakka kana aaddii Telebirrii kan jedhu bakka kana jira al tokko sanan tuqa. Kana booddee maqaa keessan ofii isaatii isinii filata bakka kanaatti maqaa keessan jijjiiruu hin dandeessanii. Lakkoofsi Telebirrii isin galchitanis maqaa keessan walii wal qabachuu hin qaba. Dirqama baankii kamiyyuu haa ta'u baankiin isin galchitan maqaa keessan walii wal qabachuu qaba. Kana booddee maal gootu bakka kanatti lakkoofsa bilbilaa keessan ni barreessitu jechuudha. Haala kanaan lakkoofsa Telebirrii keessan erga barreessitanii booddee maal gootu gara gadiitiin konfirmuu kan jetti al tokko ishirratti ni tuqxu. Kana booddee verify akkasiin gootan isin gaafata. Amma kan koo paaskii na gaafatee jira. Ashaaraa kiyya guuteen verify godha. Isin garuu kooddiiwwan garaagaraa iimeelii isiniif erguu danda'a, meseejii lakkoofsa bilbilaa keessanitti isiniif erguu danda'a, awutentikaatii isin gaafachuu danda'a. Wanti inni isin gaafate guutuudhaan gara fuulduraatti ni dabarsitu. Amma kan koo akkaawuntiin lammaffaa irratti dabalamee jira. Bakka kana kun akkuma argitan Telebirrii akkaawuntii lama aaddii godheen jira jechuudha. Kana keessa akka barbaade irratti gurgurachuu nan danda'a. Erga haala kanaan filattanii booddee maal gootu doolaara meeqa akka gurguruu barbaaddan ni barreessu jechuudha. Bakka kanatti doolaara meeqa gurguruu barbaaddu fakkeenyaaf doolaara 25 jedheen nan barreessa. Erga haala kanaan doolaara 25 jedhee barreessee booddee bakka kanatti kun akkuma argitan birrii meeqa kanaaf ergamu natti agarsiisa. Yoo risiif jedhee birrii 4,768 naaf ergama jechuudha. Bakka kanatti place order kan jettu al tokko naaf filadha. Kana booddee amma ajajadheen jira jechuudha. Kanaaf maal godha yoo barbaaddan haala kanaatiin ergeessanii dhufe booddee chat kan jettu bakka kana jirti. Chaatii keessa galtanii booddee namtichi online irra kana jiru bakka kanaatiin ni agarsiisa. Bakka kanaatiin ni barreessuuf jechuudha. Yoo barbaaddan pfast jettanii waan barbaaddaniitiin barreeffama ni barreessuuf jechuudha. Yoo barbaaddan ari'uu online jettanii wanta barbaaddan gaafachuu ni dandeessu. Amma akka inni naaf ariifatanii pfast jedhee barreesseef hin jira. Amma haga inni naaf ergutti nan eega jechuudha. Haga daqiiqaan kun dhumutti naaf erguu qaba. Daqiiqaan kun yoo dhume immoo yaa kaansel gochuu ni dandeessu. Amma siif ergeera naan jedhee haala kanaatiin naaf dhufee jira. Mee amma akka naaf ergameef hin ergamne waliin cheekii goona. Kan naaf ergamu qabu birrii 4,768 dha. Meseejii kee keessa seenee isinitti argisiisa. Kun akkuma argitan bakka kanatti birrii 4,768 naaf ergamee jira. By the way baalaansii keessan osoo cheekii hin godhin dhuftanii wanta kana payment received wanta jettu kana tuquu hin qabdanii. Erga cheekii godhattanii booddee maal gootu payment received kan jedhu kana al tokko ni tuqxu. Kana booddee bakka kanatti filannoo lama jira. I have not received payment from the buyer kan jedhuu fi I have verified that payment from of jedhee bakka kana jira. Kanaaf maal godhattu erga birrii keessa fudhattanii booddee ishii kana ni tuqxu jechuudha. Kana booddee confirm release kan jedhu jira. Bakka kanatti al tokko ishii kana ni tuqxu. Verify kanatti goonu nu gaafata ashaaraa keessanitti yookiin waan barbaaddaniitiin waan hin ta'in isin gaafateetiin verify ni gootu jechuudha. Amma kun akkuma argitan verify godheen jira. Birrii 4,768 naaf ergamee jira. Haala kanaatiin gurgurachuu ni dandeessu jechuudha birrii keessan. Namtichi immoo yoo isinitti tole immoo maal gochuu dandeessu? Positive like gochuuf ni dandeessu. Yoo barbaadan koomentii garaagaraa kennuufii ni dandeessu jechuudha. Amma kan ani like godheef hin jira. Haala kanaan erga baalaan gurguradhee booddee maal gochuudha? Birrii kiyyatti fayyadamuu jechuudha. Akkaataa kanaatiin fayyadamuu dandeessu. Yoo barbaadan immoo viidiyoo itti aanu keessatti immoo akkamittiin ofii keessan achirratti bittanii akkamittiin akka gurguruu dandeessan namoonni doolaara achirraa bitachuu barbaadan immoo akkamitti akka bituu dandeessanis kan isinitti argisiisu ta'a. Viidiyoo kana like godhaa. Yoo akkanis viidiyoo lammaffaa isiniif hojjedhu barbaadan immoo koomentii irratti naaf barreessaa. Goodbye.